akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota OFM oduu yeroo kanaaf qabadhee dhiyaadhee isinitti hima. Anfu'aal Sultaanii jalqaba irratti oduu ijoo. Hospitaalli dhuunfaa Laandmaark dandeettii obbo Jawaar Mohammad fa'aa mana sirreessaa Qaallittiitti yaaluu hin qabnu jechuun abukaatoo isaaniif barreesseera. Mootummaan Biltsiginnaa rakkoo hamaa keessa seeneera. Saamichi maqaa gabataa misoomaaf jedhuun uummata irratti geggeeffamaa jiraachuun beekameera. Oduu biyya alaatiin gabaasni basaasaa US akka bira gaheetti bara 2018 ilmi mootii Saudii Mohammed bin Salman gaazexeessaan biyya ari'ame Jamaal Khashoggi akka ajjeefamu eeyyameera. Bal'ina oduutiin hospitaalli dhuunfaa Laandmaark dandeettii obbo Jawaar Mohammad fa'aa mana sirreessaa Qaallittiitti yaaluu hin qabnu jechuun abukaatoo isaaniif barreesseera. Hospitaalichi ogeeyyii kanaan dura obbo Jawaar Mohammad fa'aa yaalaa turan wajjiin murtaa'ee ture. Haala fayyaan isaanii amma irra jiruu fi isaan yaaluuf maaltu akka barbaachisu irratti mari'ataniiru. Obbo Jawaar Mohammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa bakka jiranitti yaaluun hospitaala haaraa mana sirreessaa Qaallittii keessatti ijaaruun qixa ulfaataadha. Yaaluuf hin dandeenyu jedhanii abukaatoo beeksisuun dhagahameera. Iyyannoon ijibbaataa abukaatotaan dhaddacha ijibbaataa federaalatti banameera. Lagannaa nyaataa guyyaa 31ffaa itti fufeera. Waldhaansi fayyaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo Jawaar Mohammad fa'aa ilaalchisuun manni murtii waliigala federaalaa ajaja mana murtii olaanaa fooyyessuudhaan kenne ajaja hojiitti hiikuuf rakkisaa ta'e ta'uun isaa beekameera. Ajajichi hidhamtoonni siyaasaa hospitaala ofii gaafatanitti akka hin yaalamne, hospitaala abbaan alangaa gaafatettis akka hin yaalamne lamaanuu akka dhaban kan taasise ture. Iyyannoon dhaddacha ijibbaataa federaalatti banames ajaja kana komachuudhaani. Haaluma kanaan abukaatonni hidhamtoota siyaasaa iyyannoo ijibbaataa qopheessanii mana murtii waliigala federaalaa dhaddacha ijibbaatatti galchanii turan guyyaa kaleessaa dhiyaate mana murtiitiif ibsaniiru. Dhaddachi ijibbaataa federaalaa dhimmichi ni dhiyeessisa waan jedheef abbaan alangaa iyyannicharratti yaada qabu akka kennatu ajajeera. Bu'aa ajaja kanaa eeguuf gurraandhala 23/2013 akka lakkoofsa Habashaatti beellamni qabameera. Gama biraatiin hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kunniin lagannaa nyaataa guyyaa 31ffaarra kan jiran yoo ta'u, jijjiiramni fuulaa fi qaama isaanii irratti mul'atu guyyuun dabaleera. Hidhamtoonni siyaasaa kunneen yeroo ammaa hundi isaanii akka baala mukarraa citeetti lafa bu'eetti gogaan isaanii irratti coolageera. Obbo Hamzaa Booranaa tibba kana kan duraanii caalaa hedduu dhukkubsateera. Dubbachuu kan hin dandeenye fi kaleessa ganamaa kaasee kophaatti baafamee ciibsameera. Haalli obbo Baqqalaa Garbaa keessa jiran hedduu nama gaddisiisa. Hanga ammaa osoo yaala hin arganne hafeera. Beellama kana dura dhibee ijaa isaaniitiif qabanillee kan dhorgamanii fi gogaan qaama isaanii irratti coolagee gurraacha'ee nama biraa fakkaatu. Obbo Jawaar Mohammad fuulli isaa irratti coolagee nama biraa kan fakkaatu ol jedhee taa'u miti dubbachuullee kan hin dandeenye ta'uun beekameera. Har'aan erga midhaan malee turanii ji'a tokko xumuranii ji'a lammaffaa isaanii jalqabaniiru. Ji'a tokko guutuu nyaata malee beelaan dararamaa jiru. Beela qofaa miti dhibeen isaan irratti dabalamee wal'aansa yaalatillee dhoowwamanii shiboo keessatti hidhamanii sagalee dhabanii ukkaanfamanii du'aa fi jireenya jidduutti argamu. Kanarratti ammoo haalli fayyummaa isaanii hedduu sodaachisaa ta'ee otoo jiru wal'aansa fayyaa akka hin arganne taasifamuun isaanii sodaa guddaa uumeera. Manni murtii federaalaa dhaddacha araadaa guyyaa kaleessaa ooleen dhimma hooggantoota TPLF obbo Sibahat Naggaa fa'aa ilaaleera. Obbo Sibahat Naggaa dhukkubsadheera yaalan barbaada jedhee mana murtiitti iyyate kan ture yoo ta'u, manni murtichaas hospitaala fi doktora dhuunfaa barbaadetti yaalamuu ni dandeessa jechuun guyyaa kaleessaa murteesseera. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo garuu ajaja mooraa sanaa akka hin baane jedhu du'aatii murteeffame jechuun ni danda'ama. Kan kenna qabsaa'aa qulqulluun shiraan hidhame beela fi dhibeedhaan dararamee yaala dhoorgamee ciisam hooggantoonni TPLF waggaa meeqa dhiiga Oromoo dhugaa akka kanaan mirga argatee kunuunfama. Mootummaan Abiyyi eenyummaarraayyuu osoo hin taane Oromoo fi Oromiyaa wajjin lola qaba. Gaafa jennu ragaan kana caale hin jiru. Biyya kanatti manni murtii alagaadhaaf dhaddacha Oromoodhaaf garuu xannachi jechuun ni danda'ama. Itoophiyaa keessatti olaantummaan seeraa mootummaan biyya bulchuu yoo cabu hayyoonni seeraa, ogeeyyiin seeraa fi abukaatonni biyyattiin qabdu yoo callisanii ilaalan kan mul'atu ta'uun beekameera. Mootummaan Biltsiginnaa rakkoo hamaa keessa seeneera. Olaantummaan seeraa mana murtii kabajuu irraa eegalee
qabsaa'onni keenya cubbuudhaan ji'a 7 oliif hidhee ammas lubbuu isaanii gaaga'ama olaanaa keessa jirtu balleessuudhaaf shira olaanaa hojjetaara. Manni murtii hooggantoonni keenya akka hospitaala dhuunfaatti yaalaman ajajus abbaan irree Abiyyi Ahmad ajaja sana didee shiraan akkuma Haacaaluu galaafate lubbuu isaanii galaafatuuf deemaara. Osoo olaantummaan seeraa isaan odeessanni hojjeta tahee silaa har'a warri murtii abbaa murtii didee waan ofii fedhe godhu kun mana murtiitti dhiyaatu turan. Lubbuu namoota hedduu galaafate amma ammoo hooggantoota Oromoo guutumaa guututti dhabamsiisuuf qarqararra gaheera. Manni murtii gadhiifnaan poolisiin qabee hidhee waan jedhamu tokkotu mul'ata. Kuni ammoo soba baratanidha. Manni murtiis ta'ee poolisiin lachuu meeshaa siyaasa mootummaati. Lachuu ajaja qaama olii hojii irra oolchu malee aangoo mataa isaanii kan hin qabne ta'uunis barameera. Manni murtii dhiibbaa siyaasa mootummaa jalaa bilisa ta'ee hojii isaa hojjetu kaleessas hin turre har'as kan hin jirre ta'uun beekameera. Manni murtii osoo dhuguma murtii haqaa dabarsee gaafa poolisiin murtii isaa hojiirra oolchuu didu poolisii san seeratti dhiyeessee ajaja itti kennas ture jedhameera. Hojimaanni qajeelcha mana murtii tokkorraa eegamu bulchiinsa amma jiru jalatti abjuu ta'eera. Fakkeeffachuuf diraamaa sobaatiin uummata gowwoomsuun isaaniis beekameera. Laamroot Kamaal artistii Haacaaluu Hundeessaa keessaa harka kan qabdu akka bilisaan baatu murtaa'eera. Haacaaluun akka ajjeefamuuf haala mijeessuu isii kan agarsiisu ragaaleen namootas ta'ee kan sanadaa akka hin dhiyaatin manni murtichaa himeera. Garuu akka himannaan irratti banamee ture ibsutti Haacaaluu ajjeesuuf erga karoora baafatanii booda Laamroot waxabajjii 29 Haacaaluu waliin beellamtee turte. Namni Haacaaluu ajjeese garuu bakka kondominiyeemii Galaan jedhamutti karaatti eegaa ture. Laamroot sa'aatii 12tti Haacaaluu waliin wal qunnamte. Erga wal arganii booda makiinuma Haacaaluu gara kondominiyeemii Galaan akka deeman goote. Yeroo kondominiyeemii Galaan gahan na dhukkuba waan jiruuf karaa irraa gorii naa dhaabi maaloo jetteen. Namni achitti akka ajjeesuuf qopheeffatte achitti Haacaaluu galaafate. Haala kanaan akka Haacaaluun ajjeefamu haala mijeessite jedhame himanni irratti banamee ture. Yaadannoo guyyaa 80ffaa Haacaaluu Hundeessaa Ambootti raawwate irratti abbaan Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa akkana jedhanii turan. Dubartiin itti bitamtee mucaa koo ajjeefte amma hiine jedhan sana isiidha mucoo kana kan galaafate. Nam beeka jarri kun sobanii hiine jedhanii xiqqoo turanii gadhiisuufi. Manni murtii biltsiginnaa inni dhugaan isa nama Haacaaluu ajjeesu keessaa harka qabuun bilisa jedhe kan ajjeecha Haacee mormee hidhe bara dheeraa itti murteessuu akka ta'e barameera. Himannaan cubbuu tibba kana manni murtii waliigala Oromiyaa dhaddacha bahaa dargaggeessaa fi dargaggeettii ol guddataa jiran 4 irratti dabaan murtii hidhaa waggaa 15 fi 16 murteessuun cubbuu seenan hin daganne dhaloota irratti raawwateera. Sababni murtii kana kenname gaafa Haacaaluun ajjeefamu dallansuun uummata hiriira ba'ee keessaa lubbuun nama darbeef murtiin kan murtaa'e jedhameera. Maqaa dargaggoo fi dargaggeettii cubbuudhaan hidhaa turan kan murtiin hin malle itti murtaa'e Kaamilaa Kadiir Gannaa murtii hidhaa waggaa 16, Fooziyaa Jundii Ruuquu murtii hidhaa waggaa 15, Mustafaa Abdurroo Kennoo murtii hidhaa waggaa 15, Kadiir Muhammad murtii hidhaa waggaa 15. Manni murtii waliigala Oromiyaa dhaddacha bahaa ijoollee ol guddatan kanneen irratti murtii abdii kutachiisu kan homaa irraa barachuu hin dandeenye dabaan irratti murteesseera. Ijoolleen kun godina Shawaa Bahaa Aanaa Boosat magaalaa Booleerraa gaafa Haacaaluun ajjeefame booda jumlaadhaan warra qabaman hedduu keessaa ragaa qubsaa malee dabaan himatamanii ji'oota 7 ol hidhamanii mana murtiitti deddeebi'aa kan turanidha. Murtiin kun kan murtaa'ee rakkoon gaafa Haacaaluun wareegame uumame sun dallansuu uummataa calaqqisiisa. Waan namni tokkoof lama addatti ba'ee godhee miti. Ijoolleen kunneen kanaan dura yakka wiituu ofirra kan hin qabne ta'uun beekameera. Kanaaf waan hin fakkaanne murtii cubbuutu isaan irratti kenname. Himannaa abbaa alangaa akeeka siyaasatiif garee tokko gammachiisuudhaan kan miidhuuf yaadame manni murtii mirkaneesseera. Bifuma wal fakkaatuun manni murtii waliigala Oromiyaa dhaddachi bahaa dhaddacha guyyaa kaleessaa jechuun 19/6/2013 akka lakkoofsa Habashaatti ooleen namoota ajjeecha Haacaaluutiin booda godina Arsii bahaa magaalaa dheeraa irraa himataman irratti murtii adabbii hidhaa olaanaa itti murteessuun dhagahameera. Maqaan namoota kanneenii
Manguddoo Sheek Kamaal Muhammad adabbii hidhaa cimaa waggaa 16 irratti murteesse. Manguddoo Gannaa Haaji Kadir adabbii hidhaa cimaa waggaa 15. Dargaggoo Umar Sheek Yusuf adabbii hidhaa cimaa waggaa 8. Dargaggoo Turee Amaan adabbii cimaa waggaa 7 irratti murteesseera. Muddiin Tolaa irratti ammoo adabbii cimaa waggaa 3 fi ji'a 8 murteesseera. Namoota baay'ee immoo adabbii hidhaa ji'a 6 hanga waggaa 1 fi ji'a 6 ta'uun adabee jira. Namoota 2 bilisa jechuun murteesseera. Maddi keenya OFM'if himaniiru. Ajjeecha Haacaaluu booda magaalaa Arsii dheeraa keessaa namoota himataman kan adabbii hidhaa olaanaa itti murteessan keessaa tokko Manguddoo Gannaa Haaji Kadir jedhamu hidhaa waggaa 15 itti murtaa'e. Umriin isaanii 71 erga itti murteesseen booda waan garaa nama nyaatu dubbataniiru. Umriin koo amma waggaa 71 jiraadhe. Waggaa 15 isaaniitu hin fixuunaaf hin yaadinaa jedhan. Manguddoo waggaa 71 sababa Oromoo ta'eef qofa akkanatti dararame. Hedduu waan garaa nama madeessuudha. Kaan lubbuu namaa baasee bilisa jedhanis isa nagaa sagalee ofii dhageessifate murtii sobaa irratti murteessuun albee sirnichaa mana murtii kan jedhu irraa dhiiga xuuxxe waan jedhu mirkaneesseera. Saamichi maqaa gabataa misoomaaf jedhuun uummata irratti geggeeffamaa jira. Kibba Bahaa Oromiyaa godinoota Arsii Asallaa, Arsii Lixaa Shaashamannee, Baalee Bahaa Gindhiirii fi Baalee Dhihaa Roobee Baalee onoota hanga gandeen baadiyyaatti maqaa gabataa misoomaaf jedhuun murni shiftaa biltsiginnaa akka uummata saamaa jiru jiraattonni naannoo komii qaban himataniiru. Akka jiraattonni komii isaanii kana OFM'if himatanitti kanaan dura maqaa gargaarsa raayyaa ittisaa biyyaa jedhuun caasaa hawaasaa hundarra reeshoo qarshii nagahee itti muruun guuraa turaniiru. Kana biratti ammoo horsiisee bulaa irraa re'ee, hoolaa fi sangaa qonnaan bulaa irraa midhaan garbuu kumtaala 5, qamadii ammoo kumtaala 3 akka gaafataa jiraachuun himameera. Kana malees buusii miseensummaa jedhuun kan miseensa paartii biltsiginnaa ta'ee fi hin ta'in nagayeedhaan saamicha geggeessaa turaniiru. Maqaa qaraxa jedhuun ammoo guyyaa magaalaa bittaa fi gurgurtaa osoo namoonni daldalaa socho'aa magaalaa keessa waan xixiqqoo qabatanii marsaan hin dhufin kanneen lafarratti afaan qaban dabalatee dhaaba midhaanii, dhaaba horii fi dhaaba biroo suuqa dabalatee hanga manneen nyaataa dhugaatii seenuun seeraan ala qaraxa dachaa 4 nurraa fuudhaaru jedhu jiraattonni. Qaraxni duraan 5 ture ammoo 20 galeera jedhaniiru. Bifuma wal fakkaatuun saamicha gosa biraa uummata irratti taasisaa jiraniin inshuraansii fayyaa maqaa jedhuun gandoota dhagaa bu'uuraa malee keellan fayyaa hin jirretti inshuraansii fayyaa jechuun osoo abbaan warraa fi maatiin quba hin qabaanne nagahee kutanii manatti itti fiduun uummata saamaa jiraachuun beekameera. Gabataa misoomaa kan jedhu ammoo qajeelfama gubbaa irraa nutti kenname jechuun seektaraan hojjettoonni mootummaa qonnaan bulaan, horsiisee bulaan, daldalaan, dafqaan bulaan walumaa galatti caasaan hawaasaa hundi gibira manaa fi lafaa gabbara irratti dhaabbatan qarshii 500 akka kaffalan dirqamni darbeera. Akka jiraatan gada basaasaa magaalaa Hasaasaa nuuf himeen dirqamni maallaqaa maqaa gabataa misoomatiin sassaabu kun gibira dhaabbataa jiru qarshii 500 dirqamaan guuramaara. Kana irraa kan adda ta'e magaalaa onaa aanaa tokko keessatti kan irratti xiyyeeffatame seektaroota mootummaa jiran keessaa waajjira ifaa fi bishaaniiti. Ta'iiwwan caasaa murna shiftaa biltsiginnaatiin caasaaleen hawaasa hunda irratti ta'aa jiru kun gandeen baadiyyaa irraa qabee hanga godinoota ummata irratti akka raawwatamaaru gabaafame waan ta'eef murni shiftaa biltsiginnaa gadaa bulchiinsa isaa fixate humnaan afaan qawweetiin ummattoota bulchaa jiru qaraxaa fi gargaarsa dabalatee buusii garagaraa miti gibiraayyuu ummanni keenya shiftoota shiraaroo keessatti kennuu hin qabu jedhaniiru. Gibirri mootummaa ummataaf gala malee shiftaadhaaf hin galu jedhaniiru. Oromiyaa keessatti bakkoota garagaraatti boba'aan dhabamee hawaasni rakkina hamaadhaaf saaxilamaniiru. Qabsoo ummanni keenya tokkummaan alaaf keessaa wal dhagahee waltumsee mootummaa Abiy Ahmad irratti geggeessaa jiruun biyyoonni addunyaa gargaarsa kennaa turan hunduu adda kutaniiru. Tibba kana qofa gargaarsa qarshii biliyoona 150 ol ta'u murameera. IMF doolaara miliyoona 2.2, Gamtaan Awurooppaa doolaara miliyoona 200, Jarmaniin doolaara miliyoona 400, UK'n doolaara miliyoona 300, Ameerikaan doolaara miliyoona 272 irraa muraniiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden waa'ee qabiinsa mirga dhala namaa fi gaagama Itoophiyaa keessatti dhaqqabe ilaalchisee pirezidaantii Keeniyaa Uhuruu Keeniyaataa waliin kamisa dheengaddaa maarii akka godhan gabaafameera.
akka Reuters gabaasetti waa'ee Itoophiyaa abbaa dhimma moggatti dhiisanii biyya ollaa waliin haasa'uun hoogganni Abiy Ahmad addunyaa biratti tuffiin akka ilaalamaa jiru kan agarsiistuu guddaadha jedhameera. Dippiloomaasiin isaas kufee akka awwaalame kun mul'iftuu guddaadha. Rakkoon kun hundi kan dhufe sababa dadhabina hooggansa siyaasaatiin. Kanaafuu jedhu taajjabdoonni hatattamaan aangoo akka lakkisu isaaf furmaata jedhaniiru. Gama birootiin mootummaan kun akkuma barame uummata nagaa amantiidhaan osoo waliin qoodin sabaa fi namummaa isaaniitiin irratti cichanii waliin jiraataa turaniif jiraataa jiran akka siyaasa isaaf tolutti walitti buusuudhaaf shira hojjetaa jiraachuun isaa beekameera. Godina Qeellam Wallaggaa aanaa Laaloo qilee akka Adaree Haroo jedhamutti manni jireenya hordoftoota amantaa Islaamaa 200 ta'u addatti filamee waraana biltsiginnaatiin gubatee jiraachuun dhagahameera. Jiraattonni kun gara magaalaa deemanii masgiidatti baqatanis namni maqaa isaa Tadagaa Iggazuu jedhamu waraana dabalataan fidee masgiida keessatti reebsisaara. Biltsiginnaan ofumaa walitti bu'iinsa amantaa uumaa akka turee fi amantaa keessas harka akka galfatu kunis ragaa guddaadha jedhameera. Oduu biyya alaatiin gabaasni basaasaa USA akka bira ga'etti bara 2018 ilmi mootii Saudi Mohammed bin Salman gaazexeessaan biyyattii ari'ame Jamal Khashoggi akka ajjeefamu eeyyameera. Gabaasni bulchiinsa Biden ba'e kun karoora Khashoggi qabu yookaan ajjeesuu jedhuun ilmi mootii kun eeyyamu isaa himeera. US lammiilee Saudi heddurra qoqqobbii keessus ilmi mootichaarra garuu hin kenne. Gabaasa kana Saudi Arabiyaan sobaa fi kan fudhatama hin qabne jechuun haalteetti. Ilmi mootii Muhammad bulchaa biyyattii kan ta'e ajjeechaa kana keessatti ga'ee tokkoyyuu akka hin qabne himeera. Khashoggiin kan ajjeefame yeroo embaasii Saudii biyya Turkii Istaanbul keessa jiru seenee turetti yoo ta'u reeffi isaas kukkutameera. Gaazexeessaan ganna 59 yeroo tokkotti gorsaa mootummaa Saudii kan turee fi maatii mootota waliin hariiroo gaarii kan qabu ture ta'us boodarra wal dhabdee uumameen ofiin biyyaa baqatee bara 2017 USA seeneera. Sana booda qajeelfama ilmi mootii Muhammad qeequun ji'a ji'aan miidiyaa Washington Postiif gabaasa barreessuu eegaleera. Ilmi mootii Saudi Arabiyaa Muhammad bin Salman karoora Istaanbul keessatti gaazexeessaa Jamal Khashoggi qabuuf yookaan ajjeesuuf qophaa'e akka eeyyame argineerra jedha gabaasni waajjira basaasaa biyyaalessaa US. Ilmi mootii Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud kan ta'e ilmi mootii kun akka bulchaa biyya ta'eetti fudhatama. Gabaasni basaasa kun ilmi mootii kun ajjeechaa eeyyameera jedhee kan amanuuf sababoota sadan armaan gadii fi bara 2017 irraa eegalee bulchiinsicha keessatti murtee dabarsuuf to'annoo qabaachuu isaa ajjeechaa kana keessatti hirmaannan kallattii gorsa isaa tokkoo fi eegdota isaa jiraachuu mormitoota biyya biraa jiran callisiisuuf tarkaanfiiwwan hamoo fudhachuu deeggaruu isaa gabaasni kun dabalataan namoota ajjeechaa Khashoggi keessaa harka qaban itti gaafatamaan maqaa ni dhaha. Ta'us garuu namoonni kanarraa hirmaatan isa miidhuuf hangam dursanii akka qophaa'an hin beeknu jedhaniiru. Aangawoonni Saudii ajjeechaa kana gocha fincila gartuun qondaaltota akka Khashoggi biyyatti deebisuuf ergaman raawwatamanidha jedhaniiru. Manni murtii Saudii namoota 5 ajjeechaa kanaan himate jalqaba adabbii du'aa itti murteessus boodarra fulbaana darbe hidhaa waggaa 20 akka adabaniif murteesseera. Joe Biden waa'ee gabaasichaa irratti mootii Salmaan wajjin mari'ataniiru. Erga gabaasni kun ba'ee akka ture ministeerri dhimma alaa US Antonio Blinken uggura imala dhoorkii Khashoggi jedhamee waamama labseera. Dhoorkiin kun kan ilaallatu namoota kallattiin gochaa hamaa mormitoota biyyattii ba'an irratti geggeessu keessatti hirmaatu jedhamanii yaadaman ta'uu himaniiru. Dabalataanis namoota naannoo ilma mootichaa jiran garaagaraa isa tokko itti aanaa hooggansa basaasaa kan ture Ahmad Asrii akkasumas humna eegumsaa isaa kan ajjeechaa kana keessatti ga'ee qaban irra dameen maallaqaa USA qoqqobbii kaa'eera. Saudi Arabiyaan addunyaaf biyya boba'aa gurgurtuu ishee guddoo yoo taatu biyyoota baha giddu galeessaa keessaa waa'ila USA isee ijoodha. Kamisa mootii Salmaan waliin haasaa bilbila taasisaniin Pireezidaantii Joe Biden dhimmi mirga namoomaa fi olaantummaa seeraa USA biratti barbaachisummaa guddaa akka qabu dubbachuu isaanii White House ibseera.
madda adda addaa eeruun Reuters akka gabaasetti bulchiinsi Baayiden waliigaltee gurgurtaa meeshaa waraanaa Saawudii Arabiyaa waliin qabu kan mirga namoomaa irratti yaaddoo uumu akka haquu fi gara fuulduraattis gurgurtaa waraanaa meeshaalee ittisaaf ta'an irratti akka xiyyeeffatu gochuuf yaadaa jira. Gabaasa USA kana haaluun ministeerri dhimma alaa Saawudii namoonni yakka kana irratti hirmaatan seeraan qoratamanii haqi barbaachisus raawwatamuu himeera jechuun Aljaziiraan gabaaseera. Daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qopheeffanne isaan kana turanii waan nu daawwattaniif galatooma.